Bismillah, alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'as walitti deebinee jirra jechuudha. Haaluma ogummaa harkaatiin dheengaddaa hanga kanarraa tolchineeti adda deemnee har'as itti geessineeti tolchinaa jechuudha. Kallattii manaa eegallu hanga kana cufneetaniini adda deemne meerra deebi'aa cufuu bane. Amma wanti isin dagachuu hin qabne ka tolchuu jirru kanneen hunda keessaa kanaa jechuudha. Kana tolchuu jirraa jechuudha. Bal'isneeti haala kanaan. Amma kallattii mandalagattaa seennu amma bakki cufuu deemnutti bakki itti cufnu takka 2 3 sadaffaa kana jalaaniin gasseenaa jechuudha.